For some reason akkam jirtanii wayyaadha duraan durseetiini wayyaa nageenyi kiyyaa isin haala qabuun jedha. As karaa dhaaba keenyaatiin dhufutti jira. Yeroo jalqabaatiin as Facebook Live dhaaba keenya irratti dhufee jedhee so hundi keessanuu akka yaada kiyyaa asitti peejii kana like gootanii share akka gootan isin gaafadha. Ollaa irratti illee akka register taatanii galmooftan isin gaafadhee jedha. Ijoollee hedduudha. Fuula yeroo baay'ee namni dogongoraan arga malee ijoollee kan dalagaa jiru harka guddaa ijoollee biraati. So kanaaf iyyuu achiin seenaa jedha. Amma ka harka akkana godhee fi for some reason dileetu jira. Nama 34tu jira jedha asirra. So jalqaba irratti ka at least secondii 10-15 na dhageettu miti? Okay. Okay, commentii keessanii illee asiin barreessaa so aga dandeenyeen first of all dileetu jira noof olchaa jira. Dileetu jira peejii kanaaf Facebook irratti ammoo of argee dubbadhu kana Facebook live warri fayyadamtan ni beektanii usually Facebook livein keessanii qajeela waan isin goota isin mul'isee jira kun ammoo daqiiqaa sakandii 20 kana dilee argeen jedha. Anyway karoorri ka walgahii daqiiqaa sa'a tokko daqiiqaa 45 booda akkana jalqabuuf deemu sanii karaa toora feesbuukii keenyaatiin isin fiduu yaalla. Ollaarra yoo deemtanii akkasumas peejii kiyyaarra yoo deemtanii ka personaalii ka seenaa Jimjimoo inni argitu galmahaa jedha. Beektonni achirra jiru akkuma agartanii former Itoophiyaa ambaasaadara kan ture David Sheen, Professor George Mason or Washington University irraa Mr. Lam expertii waa'ee Itoophiyaa fi Afrikaatii fi Middle East irratti kan ture Joshua so paanaalii jalqabaa irratti dubbataa jechuudha. Paanaalii sa'a tokkoof dubbatanii paanaalii lammataa irratti kan geggeessu former Secretary of State kan ture Ambassador Kohoneedha. Keessumoonni Oromoo nagaan dhufte ka jedhu ana garuu keessumoonni Oromoo warra Qimaant, warra Somaalee fi akkasumatti ekspertii Itoophiyaa irraa kan dubbatu obbo Garroomaa dhufeeniin dubbataa jira. Paanaalii jalqabaatiif daqiiqaatiin 30 ta'ee 40 dubbatanii gaaffiif deebiitu jira. Gaaffiif deebii sanii akkaataa itti erguu dandeettanii I think Itoophiyaa poolisii irratti natti fakkaata. Anyway achirratti hin dubbisnee jenna rakkoon qabu. Gaaffiif deebiin achiin katabduu jechuudha. Laayifii seenuu dandeettanii garuu laayifii arguu ni dandeessan. Kun qophii ganamaatiif. Qophii galgalaa karaa toora zuumiitii keenyaan deema sun qophii galgalaa hin beektanii so waliif dabarsaan jedha hangasiif peejii keenya like godhaa share godhaa har'a yeroo jalqabaatiif hin dhufee jedhee hopefully yeroo biraallee deddeebi'ee nan dhufa peejii kana irratti hin jedha obviously peejii kana irratti tokko hin dhufe waa'ee exclusively dalagaa irratti hin jedha. Anyway yaada sana barreessuu hin dandeettanii garuu ka beekuu qabdanii jaanni kanatti mul'isee jedhu amma laala durattiiti daqiiqaa 4-5 dubbadhaa jira. Yaa nama tokko lama qofaan argee jira. Okay. Yaa gaaffii na barreessame argaa jira amma okay scroll godhuu qaba. Ayyaantuu Baalchaa kan jette ati maaf harta nuti biyya biraa keessa jirru silaalaa maal kana keessa afaan Ingilishii hin beeknu.
gaaffii naa barreessaa dandeessanii galatoomaa yaada keessaniif arguutan jira. Yeroo filanneetumaan waan as jiruu fi isin toleessaa jira. Keessaa warri barreessitan ammoo walgahii seenuu karaa toora WhatsAppiitiin walgahii seenuu hin dandeettan akkana fakkaatutti. Wanni guddaan ollaarra deemaa linkii isa bluu sani ka 24 sani isa tuqaa jedha. Isa irratti register godhuu qabdan. Very secure line waan ta'eef akkas godhaa garuu WhatsAppiidhaan laaltan isinii hayyamanatti hin fakkaanne hin beeku yaaluu dandeessan. Waliif qoodaa hirmaadhaa irratti isiniin jedha yoo dandeenyee jennee ijoolleen teeknishaanamti sagantaa guutuu akka asiin dabarsu ni yaalti katora zuumii maalii fayyadamaniiti ni yaalu jechuudha. Yoo hin taane directly ofii keessanii seentanii yaaluu dandeessu. Yes, gaaffii tasfaa'ee gaaffii gaafachuu danda'amaa jette. Yes, gaaffii gaafachuun danda'ama. Obviously, moderate kan godhu akkuma duratti jedhee sagantaa lammaffaa irratti ambassador Kohani sagantaa tokkoffaa irratti gaaffii I think ka godhu I think nan qarqaara duuba taa'ee natti fakkaata. Former Ethiopian ambassador kan ture David Sheen. So warra sanneen. Make sure page keenya please share godha. Akkuma beektan pagein kun namni keenya baay'een hin beeku anana beektu garuu ollaanii ijoollee hedduutu keessatti dalagaa barroolee hedduu kan bahanii kan kadhata arganne ijoollee teenya irraa kanatti fayyadamee actually ijoollee dhaaba kana dura guutuu kan turte ayyaantu deebitee jirti gaafa hin baddi malee akkasumas ijoollee teenya hedduu yoosii tishoo kan maqaa jalaan beekamne hojii guddaa godhaa jiranii garee ollaa taasifoorsii irra jirtu ijoollee 9 ollaa irratti dhaqaa ilaalaa boordii keenya nama Oromoo qofa otoo hin ta'in saba biyya kanaatillee keessa jiranii kaawwan immoo ijoollee dargaggoo qeerroo lafaa dhuftu sanneen ijoollee hedduudha. Hedduu biyya addunyaa kanarraa Afrikaa, Yurooppii, Awustiraaliyaa qabateetiin kan waa hedduu akka injinaatti sochoosaa jirtu, tweet ka godhaa jirtu, ka barreessaa jirtu, ka waa hedduu jalaa jirtu. Naaf galatoonfadhaa. Anillee galatoomachuu barbaada. Soo tasfaayee gaaffii kee deebisee waa malee maal jedhee waan dippiloomaasii kana sirriitti nuuf ibsaa nuti warra biyya isin eeggattu jirraa jedha. Waa malee duraan dursee qabsoo keenya kan si gorsu qabsoo keenya halagaan fira kan keellee haa ta'u bakka biraa taa'ee si bilisoomsuu hin danda'u. Ofii bilisoomta. Nuti kan godhaa jirru haqni isin bira waan jirtuuf dhugaa isin bira waan jirtuuf dhugaa jallatte tana dhugaa jallatte tana haa mul'attu wanti nu godhaa jirru sanii irratti haala nama gammachiisuun jira. Rakkoo guddaa keessa jirti biyyattiin. Rakkoo guddaa biyya keessa jirti. Muummichi kun akka biyya sanii ceesisuu hin dandeenye arganii jiru. Garuu amma alternatiiviidha. Akkuma agartan amma hin gaddaan peejii kiyya irratti ka jedhe hin gaddaa yoo Jawaariif fa'a shororkeessituudhaan himatanii jedhan shororkeessa jedhanii hin dubbanne addunyaan. Miidiyaan hundinuu kan dubbatee jedhe olaaltanii opposition paartii garee mormituu shororkeessituu jedhee himee jechuudha. Saphinna gala calu hin jiru si gala. Hattuun nama nagaatiin yookiin ammoo nama isaan mormuun hattuu jedhanii himan jechuudha. Kanumatti ilaalaa gaaffiin tokko natti keessaan natti dhufee jedhee sorry sagaleen iyya. Sa'aa meeqatti jalqabannaa kan jedhu proogiraamtichi exactly kan jalqabu sa'aatii 10 irratti daqiiqaa 54 booda jechuudha.
hopefully karaa naan ilaaltu yookaan ollaarra deemaa linkii achirraa argachuu dandeessu isiniin jedha. Gaafii warri telefoona kee beektan katabutti jirtanii warra biyyatti akka malee dhiibbaa keessa jirtanii qalbiin keenya si wajji jirti. Keessattuu ka mootummaan kun isin joorsaa jiru dargaggoo magaalaa hunda keessa Amboo, magaalaa Amboo, magaalaa adda addaa keessatti nama folchaame miidiyaa tokkorraa naa bilbilame. Okay. Warra keenya guddatu warra naa bilbilame hin deebiseen jedhama. Okay. Galatoomii tanii akkamitti akka mi'atuuf godhee jedha. Mee okay. Jaalleewwan tiyyaa warra na duuba jirtanii link nama baay'eetu miidiyaan indee na gaafataa jira. Tora kamiin darbaa kan jedhu tora inni darbuuni anama daqiiqaa 20 nan qaba. Daqiiqaa 20 booda I'm unavailable. Dr. Awwaliin nu dhiyeessaa laayifii jettan. Dr. Awwal sagantaa sanbata guddaa irratti ni dhiyaata ollaa irratti. Garuu Dr. Awwal OMN irratti yeroo baay'ee ni dhiyaata. Achiin gaafachuu ni dandeessaa. Ilaala dalagaa mul'isuu qabna nama arrabsuu otoo hin ta'inii yaada keessan garii dhaalee warra nama arrabsitan dhaalaa jira. Nama arrabsuu hin qabnu. Nama arrabsinaa nama garaa jabeessinee jenna. Rakkoon inni guddaa Oromoo tokkoyyuu waan xiqqoo irratti walitti mufannaa, karaa walitti cufnaa, of dura diinaaf bakka laannaa. Kanaafuu maybe sana okay kun post godhanii jiranii ila asirratti na jalatti amma ijoolleen post godhanii jiranii Ethiopian event dot webx.com/Ethiopia jedha. So I hope argaa jirtanii mee kun achirratti achiin seenaan jedha. Gaafii keessan gaggabaabaa gootanii gaafiin keessan barreessitaa jirtanii qophii kana Washington DC irraa darbaa garuu akkuma beektanii namni dhukkuba COVID jedhee namni waliin gahu kanaafiyyuu toora webeeksii waan akka teknoolojii biraati jechuudha karaa isin seentanii jechuudha. Yoo dandeenye warri teeknikaa keenya ka duuba jiru isiniif akka laayifii isinii dabarsu abdiin qaba yookaan itti gaafatamtu ta'e natti barreessaa ayyaantu isinis na qarqaartu isinis biiziidha garuu na offolcha gaafii keessan ijoolleen duuba ilaalaa jirtu ni jirti
anis asii waa dalagaa jira soona uffolchaa isiniin jedha laftillee cinqaa guddaarra turre. Kun paanalistiin keenya kan jalqabaa Deershiin Jaashwaa Masbee Heritage Foundation expertii waa'ee Afrikaatiif Middle Eastiidhaa fi Terence Lawrence George Mason Universityidha kan jalqabaa. Kan lammataa Ambassador Herman Cohen. Oh my God. Jaalanne. That's okay rakkoon qabu. I know wannaadhaa miti pirogiraama amma dabruuf deemu san jedhaa na gaafachuufi miti. No zoomii miti kun webeeksiidha. Linkii siif ergeen jedha telefoonuma kanarratti tekstii irratti siif ergee jedha. Garuu ollaarra illee jira. Webeeksiidha. Daareetilii gaaffii ammoo ka gaafachuu danda'aniini Itoophiyaa poolisii iventii kara jiru tekstii godhee jira jaalan. Allamii tekstii. Hayyee. Hayyee galatoomaa. Gaaffii erguu barbaadan laalaa otoo iskiriinii akkatti mul'isan hin beekne malee meebii ijoolleen teenya akka teeknikaala duuba jirtanii iskiriinshaatii peejii keenya kan sheer godheessan laaltanii Itoophiyaa poolisii event ati gmail jettanii gaaffiin suni warra keessummootaaf dhiyaataa jechuudha. Okay? Itoophiyaa poolisii event. Itoophiyaa akkuma Itoophiyaatti poolisii POLICY eventii EVENT ati gmail jettan gaaffilee keessan gaafachuu dandeettan. Anyway, gorsa kiyyatti isinitti himaa ture. Gorsa kiyya maal ture? Nama arrabsuu, kennallee arrabsuu, wal arrabsuu dhiisuu danda'uu qabnaa. Arrabaan gari hin geenyu maal akka jedhe nama anyway wal arrabsuun waa hamaadha. Harka guddaa qaama ani yeroo amma laaltanii jettanii qaamni keenya keessi yoo fayyaa ta'e wanta akka dhukkubni alaa waan hin godhu. Garuu keessi keenya huduraa yoo ta'e waan rakkoo uumuu danda'uu fi yeroo baay'ee dhukkubni summiin kan tun achiin nu seenti. Kana irra oolla jedhee abdiin qabaa irra oollallee jedhee ni mul'ata. Garuu garaa bal'achuu qabnaa kennaaf gandi keessatti aneennaa biyyan dhaqee yeroo biyya dhaqe sani hamtuullee jijjiirama guddatu jira hamtuu argeen jira. Magaalaa tokko keessatti gosti lamaa wallottee wal nyaatti. Maali nuti bara marayyuu ebatun ergi ani yaadni akkasii naan fudhatamu. Takka dogongoruun na sossobuun sirriidha. Lama sossobuun sirriidha. Sadii na sossobuu atumaa mataa fayyaan qabdu. Nuti bara maraa sossobuu naannoo abbaan gadaa kennaa haati siiqqee haati atiitee teennaa obboleeyyan teennaa diinaa dura ofii bakkoolii kennuu qabna. So kanaafiyyuu sababaa kijibaatiin wal dhabdanii diinaaf bakka hin kenninaas ni jedha. Maaliif OMN irratti hin dabarsinee gaafiin jedhu Raaziinaaf barreessitee jirti. OMN miidiyaa Oromoo guddaa kan saba Oromootiif ta'e. Kana akkuma amma miidiyaa nama duratti naa bilbilee ture ijoollee warra VOA irra turte. So OMN's itti bilbileeti itti miin dabarsuu dhiisuun mirga qaba akkuma barbaade. Garuu oduu quba qabu haa dabarsani. Yookaan ammoo as Feesbuukiidhaan ni dabara kan jedhuutti abdiin qabna jechuudha. Garuu Roozii kan jette garuu qabsoo nagaa tanaaf jecha osoo birri fixuu baattanii. Roozii Roozii Hassan
as Ameerikaa taa'eetiin qabsoo nagaa kan godhin akka ilaalcha kiyyatti maal akka godhu hin beeku. Rakkoon qabsoo nagaa otoo hin ta'in rakkoon meeshaa waraanaa otoo hin ta'in rakkoon odeessituutu guddate. Kan asii galee leenci feesbuukitti guddate namni tokko asirraa bahee qotta akka godhuu hin dandeenye. Murannoon gaafa jiraate yoomiyyuu karaan ni jira yoo muratte jetti. Fakkiidhaaf ofii kiyyasii ani biyya kanatti hin dhalanne biyya kanatti hin guddanne afaan Ingiliffaa asumatti hin baradhee jedhe. Garuu murannoo yoo qabaatte gari hin geettu. Yoo murannoo hin qabaatte waggaa dhibballee teettee gari hin geettu. So ati of gaafadhu jedhe dur hunda keessanuu asirra jirtan. Otoo personaan akkasumas hin jedhan. Rakkoon guddaan keenya gantuutu nu keessa jira. Diinni isuma nu keessa jiru. Isuma feesbuukii kana keessa jirtanii isuma maatii keenya keessa jirtanii kan nu gurguraa jirtan alagaa fiddanii golloof golloo ta'e nutti mul'isanii. Kanaafiyyuu so please page kana share godhaa asirratti akka daawwattanii fi odeessituu leenca ganda keessaa dadhabne sii galee kaachi baheetiin nama odeessuun jaalladhu. Kabata akka hin dalanne ka odeessu qaba. Waan feete godhate waan feete godhe waan amante ammoo dalagi. Kan namaa jira deemteen odeessiin qofa malee. Wanni komantii keessan dubbisaa jira. Yeroo baay'ee naaf barreessituu nuuf folcha especially walgahii kanaaf jecha akka malee biiziin ta'een ture. Walgahii kana akkuma agartanii piroogiraama hedduutu keessa jira akka galgalaa toora zuumiitiin galmooftan jedhee abdiin qaba. Daqiiqaa meeqa murtaa'e booda nan bahee jira. So achi wal qarree jenna. Okay. Meeqatti jalqabaa sa'aatii daqiiqaa 40 booda jalqabaa garuu wanna ollaarra deemaatiin register ta'a. Okay. Ethiopia policy event yes girmaa tokkummaa Ethiopia policy event jecha tokko space otoo hin godhin Ethiopia policy event at gmail.dhaanii gaaffii keessan barreessuu hin dandeettan. Why Ethiopia why not Oromiyaa kan jedhu kunneensaa dubbattee jetta ammatti maqaan waraqaa irra jiru Itoophiyaadha. Hallucination hin barbaachisu. Ani maqaa Itoophiyaan jaalladhu yeroo baay'ee nan dubbadha. Oromoo gaaffiif dhiyaate sabaaf sablammiitiin maqaan sun jijjiiramuu qaba. Ammaaf garuu abjuu hallucination dhiisneetiinis reyaalitii ilaaluu qabna. Reyaalitiin jiru maqaan Itoophiyaa malee Oromiyaa kan jiru maappii ammatti hin jiru. Hatamnee illee taanu. Boron nama rabsitanii mataan fayyaa hin qabne. Galatoomaa. Yes, OMN ta'ee warri kuma isinii dabarsuu qabu suni akka hirmaattoota jaalattoota OMN gaafachuun mirga keessan. Dhaaba mirga namaati miidiyaa kumaa godhuu dandeenya. That's fine. Na barsiisuu hin dandeetta. Ikram afaan. Carraa kanatti fayyadamaa gaafii babbareedaa gaafii na gaafadha. Bareedaa osoo hin ta'in gaafii gaggabaabaa na gaafadha. Akkan illee carraa kana ta'e isinii deebisuu jechuudha. Kun asirratti eventiin keenya amma ofishaalee harma jalqabee jira. Na folchaa gaafii keessan garee yoo dabree biyya Itoophiyaa qofa otoo hin ta'in roozii ammas situ baay'ee barreessee jedha. Afrikaan guutuun harki guddaan qawween amantee jetti. Garuu qawween nuti qawwee dhabne miti rakkoon keenya. Ani itti amanu. Kabeekee dafee kaasuu hin dandeettu. Namni keenya naannoo fi gosa ofii ganda ofii bilisoomsuu qaba. Kadurii sunaa beekaa sun dabree jira. Beekaan keenya amma biyya revolutionii yoo ilaaltan revolutionii biyyoota jedhamte Ameerikaa kan keessa jirullee qabatteetti revolutionii warra
Digrii qabutu miti kasii fidu. Ijas bareeda digrii qabaachuun beekumsa qabaachuun bareeda. Kan murannoo qabu, kan jaalala uummata isaa qabu, kan achi keessa jiru. So kanaafiyyuu jijjiiramni guddaan biyya keessaa dhufa. Nuti haqa jirtu mul'isuudha dalagaan keenya. Akkuma amma yeroo baay'ee dubbadhee jiru waggaa dabree Black Lives Matteriin seexaana ture. Har'a immoo maleekaa kan ta'eef because miidiyaatu itti hirmaate so kanaafii Ahmed galatoomii I don't see yeroo kiyya balleessaa hin jiru Ahmedii kiyya because yeroo baay'ee namni balleessitanii isiniif deebisuu irra dhabe hedduu jirtanii nuuf folchaa just sa'aatumatti yeroo sun hanqateetiin deebiin deebisnee keessaanii sanumaa fi so peejii kana please naa share godhaa akka namni baay'een irratti dhaggeeffatuun fe'a so naaf share godhaa isiniin jedha. Hangasii anamman deema daqiiqaa lama booda nan deemee jedha. Achi booda sagantaa kaan irratti laayina kaanii walitti deebinaa namni biraa asii isinii dabarsa jedhee abdiin qaba. Hedduu galatoomaa isiniin jedha maal isin jedhu guyyaa guddaadha. Waa hedduudha har'aa baruu iftaa waa hedduu dalagnaa. Nama keenya beekaa ka beekee dabu bira hin darbinaa qajeelcha. Anallee yoo ta'e yoo ani beekee Oromoo miidhaa jiraadha ta'e yoo Oromoo beekee qoodaa jiraadha ta'e bira hin darbinaa. Nama keenya naannoo keessanii dhufee bira hin darbinaa. Amantaa keessa ta'e bira hin darbinaa. Ani kan Rabbi beeku yoo dogongorri uumamu akkamitti waliin sirreessinaadha. Garuu kan beekee rafe kan beekeetiin ati gacciisi akka mammaakni atiin jaanuuf kan inni jedhe si galee kiyya kan kee ammoo waliin maree qabnaa ka jedhu sanii yaadni sun hin ta'u irratti illee eenyurrattu yeroon sun dabbitee jirti. Namni keenya gariin isaa beekaa. Ani asi ajajaa yeroon darbee jira. Ani kan bilisoomsuu barbaadu uummata akka dubartii ka utuu beekumsa onnee guutuu jaalala qabanii garuu yeroo anallee qabatee ofitti amantummaa dadhabeen isaanii ergamtoota taanee jiran jechuudha. Naannoo Boronaa, naannoo Gujii, naannoo Arsii, naannoo Wallaggaa, naannoo Harargee, naannoo Iluu kanneen uummata bilisoomsuu barbaadeen jedha. Kana lafa teetii irratti abbaa qabeenyaa ta'e nuti asitti akka Itoophiyaatti gurraachi Amaarumallee ta'ee Tigreellee ta'ee Somaalee koo lollu Arabtiin afaan bantee lafa teenyaaf bishaan kennu fudhatuuf qophaa'utti jirti. Kana asiin kennaa kan achiin kennaa wal nu nyaachisaa jirti. Addunyaa kanarratti wanni guddaa kan ta'uuf deemu bishaan. Bishaaniif lafaaf bishaanillee eebbifamnee jirra. Bishaan Abbaayaa harki 60 olii bishaan lafa Oromoo irraa dhufa. Garuu Oromoon ittiin hin mari'anne. Kanaafiyyuu ijaarsa Abbaayaa irratti dhimma Oromoo bakka hin gahu. Muummichas ta'e abbaan feete yaada irra mirga hin qabu. Jennee kan afoo dhaabbannuuf si galee dhugaa dubbannee jenna. Yoo taanee jenne qabeenya keenya akka Arsiititti, akka Harargeetitti, akka Gujiititti naannoo sanii qabeenyi keenya naannoo saniif ooluu qaba. Naannoo tokko dhufee tokkotti walii beekaan hin ta'u. Kanaafuu namni keenya anas ta'e nama biraa asirratti hin fixee jedha. Mee galatoomaa. Baay'ee.